barsiifnu ittiin haa guddisnu. Kun sagantaa barnoota afaan Oromooti. Barumsa duraa qubee afaan Oromoo. Abaa caalaa eeffaa gahaa ijaa kala mana opa karasa ta'uufa waxayyaza. Galatoon. Galanni keen badin. Aduu. Baa. Buna. Caa. Callee. Daa. Dibaabee. Ee. Eeboo. Faa. Farda. Gaa. Gaala. Haa. Hantuuta. Ii. Ililli. Jaa. Ji'a. Kaa. Kubbaa. Laa. Leenca. Maa. Mana. Naa. Naacha. Oo. Kotee. Paa. Paa. Afaan Oromoo keessa jechi paadhaan jalqabu hin jiru. Qaa. Qurxummii. Raa. Ra'ee. Saa. Sa'a. Taa. Tuffaa. Uu. Urjii. Vaa. Vaa. Afaan Oromoo keessa jechi qubee vaatiin jalqabu hin jiru. Waa. Waraabessa. Xaa. Xuxxoo. Yaa. Yayyii. Zaa. Ziqaya.
barumsa duraa xumurree jira. Barumsa lammaffaatiin olii deemna. Abbaa jennee kana kanumaan jalqabna.